Abbaa manaatii fi haadha manaa haala akkamitti wajji jiraachuu qabanii waan jedhu jechuudha. Akkasuma ammas dubartiin amantii Islaamaa keessatti sadarkaan isiidhaa maalii? Amantii Islaamaatiin duratti hoo sadarkaa akkam irra turte, darajaa akkam irra turte, haalli isii haala akkam ture, maalitti isii ilaaluu turanii waan jedhu jechuudha. Dubartii jechuun Islaaminnaadhaan duratti duniyaa tanarratti, aalama adduniyaa kana guutuu irratti, biyya adda addaa keessatti ija akkamiin laalamti, darajaan isii maali, sadarkaan isii maali waan jedhu jechuudha. Ummata Hindii je'amu biratti akkaataa seera isaanii keessatti isaan akkam jechuu turan? Al-wabaa'u wal-mawtu wal-jahiimu was-summu wal-afaa'ii wan-naaru khayrun min al-mar'a. Dhukkubni hamaan, duuti, ibidda gubachuun, summiin, bineensi summii qabu buutiidhaa fi jawwee fi kana ka ja'an hundinuu khayrun min al-mar'a ja'an. Dhalaarraa gaariidha, dubartiirraa gaariidha ja'an jechuudha. Darajaa namaatti isii laaluu dhabanii waan hamaa, dhukkuba hamaa, du'a, ibidda, bineensa, summii kanneeniitu dhalaadhaan malaa, dubartiidhaan kanaan malaa ja'an jechuudha. Akkasuma ammas siinii ja'anii ummata Chaayinaa ja'an kana akkam ja'an maymaaysa keessatti isaanis Ansit li zawjatika walaa tusaddiqahaa ja'an. Warra kee dubbii irrumaa dhagayfadhu malee hin dhugoomsinii, isiin namatti hin laalamtu ja'an. Akkasuma ammaas Ruusiyaa ummanni ja'an akkam jechuu turan Laa tajidu fii kulli ashrati niswaa ghayra ruuhin waahidaa ja'an. Dubartiin 10 hanga guuttutti ruuhee takka hin qabduu ja'an, ruuhee takka. Dubartii kudhaniitu ruuhee nama tokkoo qaba ja'an. Isbaaniyaa ja'anii ammas akkam ja'an, Ihzari al-mar'ata al-faasida wa laa tarkan ila al-mar'ati al-faadila ja'an. Dhalaa hamtuu, dubartii hamtuu, irraa baqadhaa, gaarii isiilleetti hin irkatinaadha ja'an. Akkasuma ammas Ruumaanii ormi ja'an, Xaaliyaanii ka ja'an kun, isaanii shari'aa isaanii keessatti maal ja'an, dubartiin meeshaatti lakkaawamtii jedhan meeshaa. Eenyuuf meeshan lakkaawamti? Hanga hin heeruminitti abbaa siidhaatiif. Eega heerumtee abbaa mana siitiif. Yoo abbaan mana siilleen irraa du'e ilmaan isiidhaatiif. Meeshaadha jedhan meeshaa manaa. Akka gabraatti mallakamti, yooaa ukka beeyladaa, yooaa akka waan lubbuu hin qabnee akka meeshaa sanitti ilaalamti jedhan. Innahaa shayxaana, isiin namaa mitii shayxaana, wa innahaa rijsun, najisa ja'aniin, wa innahaa kaa'inun laa nafsa lahu, wahuma takka ta Rabbiin uume ta ruuhee hin qabne, lubbuu hin qabdu ja'aniin jechu. Kanaaf maal tahuu qabdi ja'aniin murtii seera isaanii keessatti lafa kaayatan, yajibu an laa ta'kula al-lahm, foon nyaachuu hin qabdu ja'an, kofluu hin qabdu ja'an, haasawa namaa keessa seentee dubbachuu hin qabdu, jiruu isiidhaa guututti isiin Khidmaa namaa, sarraatanyummaa namaa keessatti if namaa gaqqabdee akkuma jaarsi sii isii godhe yookaa abbaan siidhaa isii godhe yookaa ilmaan sii isii godhan taatee jiraachuu qabdi je'an jechu. Ammas ummata Faransaa je'an yeroo Nabiyyiin keenya aleyhi salaatu wassalaami Makkarraa Madiina godaanee amata 7ffaa keessa Miilaadiyyaa taarikha je'aniin 586 jechu ka amma 2000 fi waa jiru kana teeysuma takka taa'an jedhan. Ummanni Faransaa kun teeysuma maal jettu taa'an? Atu'addu almar'atu insaanan am ghayra insaan? Dubartiin namanni lakkaawamti moo isiin namatti hin lakkaawamtu waan jiru irraa teeysuma taa'an jechuudha. Yeroo Nabi Muhammad Madiinaa dhufee Madiinaa jiru keessatti. Duba teeysumti sun maaliini adda galte? Annahaa insaanun walaakinnahaa makhluuqatun likhidmati rijaal. Dhugaa namummaa lubbuu numa qabdi wahuma Rabbiin khidmaa dhiiraatiif uume takka waan je'uun idda galan jechu. Inumaa hanga je'anitti guyyaa san, innahaa sharrun laa budda minhu wa balaa'un laa maharaba minhu. Dubartiin hamtuu irraa irraa wanni itti irraa durooman hin jirre, balaa bakki itti irraa dheeysan hin jirre hanga je'aniin takkatti jechu. Akkasitti yeroo har'aatii miti, duriif dubartiin sadarkaa qabaachuun turre, insaanatti illee lakkaawamuun turre jechuudha. Akka ifiin fedhan godhan, fedhanni gurguratan, akka gabraatti fedhan akka fedhan dalaysiisan, waan adda addaati irratti dalaguu turan jechuudha. Biyya takka takka malee, biyya Misra faa, Baabil biyya jaaniin faa, biyyoota takka takkaa dur darajaa kaayaaf malee, irra guddaan aalamaa kun insaanattu namattuun lakkaawan jechuu dubartii. Akkasuma ammas amantii teenyaan duratti zamana jaahiliyyummaa keessatti Arabnilleen irra hedduun biyya Arabaa cufa osoo hin ta'in haala gad aantummaadhaa wayiin haala hamaadhatti ilaalanii dubartii gatu turan jechuudha. Hoggaa ilmoon dura namaa dhalattu dubartii taate, guddisaniituma hoggaa isiin bakka geesse namaa kennuu irra jedhanii, bilaashin namaa guddisnee namaa kennuu irra jedhanii, yoo xiqqeenyatti ajjeesan, yoo haga isiin guddattee bakka geessee ajjeesan jechuudha. Biyya irraa fagaatanii ni bakka namni hin jirre geessanii hallayyatti darbuu turan jechuudha. Kanaaf namatti lakkaawamuun turre jechuudha isiin amantii Islaamaatiin duratti. Maaliif gatan? Waa lamaaf ajjeesan. Takka, nuti itti laffaanee guddifnee akkamin namaa kenninaa? Nama akka keenyaatti akkami kenninaa jedhanii quudhaa dadhabbiidhaaf. Akkasuma ammas miskiinummaa sodaadhaaf jechuudha. Miskiinummaan deemtii, keessaa'uu dubartii faa namni dura dhale miskiinummuma ganaa zalaalam miskiinummaan jiraataa, isiin miskiinumma farriftii jedhaniiti miskiinummaa dheefaaf jecha ajjeesuu turan jechuudha. Rabbal Aalamiinni Qur'aana isaa keessa buuseen maal jee? Qad khasira alladhiina qataluu awlaadahum safahan bighayri ilmin. Way waa hoongawee je. Warri ilmoo ifii, midhaan onnee ifii ka ifii dhale deebi'ee gatu wallaalaaf jecha, miskiinummaa dheefaaf jecha, qad dalluu wamaa kaanuu muhtadiin jeen. Ormi akkasii sun jallatan, isaan karaa qaceelloo irra hin jiranii jeen jechuudha. Jallatanii karaa qaceelloo irra hin jiranii. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq nahnu narzuquhum wa iyyaakum inna qatlahum kaana khix'an kabiiraa jee jechuudha Rabbiin Qur'aanatti buusee. Ilmaan keessan miskiinummaa dheefaaf jecha hin gatinaa. Isaanis nuun razaqa, isinis nuun razaqa, isin cufaa'u nuun waliin razaqa, kanaaf jecha ilmaan keessan hin gatinaa. Aayata Qur'aanaa kajuusan akkasitti Rabbiin buuse jechuudha. Zamanuma amma Nabi Muhammad osoo hin ergamin jiru kana keessatti Qureyshiin faan Araboota keessaa Rabii'aa fi Mudar gosti jedhaniin, gosti lamaan tun akkaan beekamtuudha jedhan dubartii gatuudhaan. روي أن رجلا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يزال مغتما بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. حديث ajaa'ibaa tokko dhageeffadhaa mee. Maal, dubartiin yeroo amantiitiin duratti sadarkaan isii maal irra turte? Ammas aadaa wanni jedhan tun, wanni aadaa jedhan tun bareedduu taatus fokkottuu taatus, hangam takka akkatti isiin nama gajjabduu taate kana namaa ibsa jechuu hadiisni kun. Nama tokkootu sahaabaa Rasuulaa keessaa ergaa Rabbii bira guutaa'u hunda yaaddaweetuma fuula guuree akkanumatti taa'aa jaan, rakkatee cinqatee jechuu akka biraatti. Kana ergaan Rabbii isa gaafatee, maqaa isaatiin isa yaamee, isa yaa abalu, ati hoggu takka hiraar fuula keetirraa hin deemu, hanga fuula kiyya dura teessu hunda fuula guurteetuma teessee hiraartaa, maaliif akkan rakkattaa jee gaafate jaan. Hogguu kana maal jee? Inni aznabtu zanban fil jaahiliyyati fa akhaafu an laa yaghfirahu Allah. An balleessaa takkaan dalage yeroo wallaalumaa san, yeroo amantiin duraa san keessatti balleessaa takka dalage sani Rabbiin kiyya naa araaramuu dhabuuf irraa sodaadhe, Rabbiin waan san waan hamtuudha waan naan araaramu jechuun sodaadhe je. Wa in aslamtu, amantitti illee yoon seene, amantiin silaa badii namni dalage cufa namarraa balleessiti jedhanii, tiyya tana amantiilleen hin balleessitu je'eetiin sodaadhe je. Faqaala lahu sallallahu alayhi wasallam akhbirnii an zambika. Diluma akkanatti irraa rakkatte tana, tan Rabbiin kiyya amantiilleen sababaa amantiilleen naan araaramu jettee akkatti irraa cinqattu tana, dilii tana naa himii jeen. Faqaala yaa Rasuulallah, innii kuntu min alladhiina yaqtuluuna banaatahum. Bar yaa ergamaa Rabbii, ani warra dubra isaanii gatuu ture san irraayi, gosa Rabii'aa fi Mudar jaan ta gartee ilmaan isaanii gatuudhaan beekamte san irraayi jeen jee. Fawulidat lii bintun, akkasitti intalti takka naa dhalatte. Yeroo nuti dubra gannu san keessatti intalti takka naa dhalattee, fatashaffa'at ilayya imra'atii an atrukahaa fataraktuhaa. Warri kiyya magantaadha naan jette, intala tana, midhaan onnee kiyyaa tana, miciyyoo tiyya tana narraa hin ajjeesinii naa dhiisi maganta naan jettee magantaa na seente, akkasittiin dhiiseefi je'e. Hattaa kaburat wa saarat min ajmali nisaa'i fakhaxabuuhaa. Hanga isiin na bira guddattee irra bareedduu namaatirraahi, nama akkaan bareedu irraahi, namnilleen qaadhimachuudhaa isii dhufu takkatti, hangas takkattiin dhiise jedhe. Eega isiin guddattee namni qaadhimachuudhaaf dhufeen, akkamittiin an guddisee namaa kenna je'ee, fadakhalatnil hamiyya, hinaaffaan wallaalumaa sun na seentee, walam yatahammal qalbii an uzawwijahaa ow atrukahaa fil beyti bighayri zawjin, namaa kennuus ittiif dadhabee, mana kiyya dhiisuudhaas, aadatti gaa nuti dubartii ni ajjeesna hoggaa isiin dura dhalatte, manattiis dhiisuu dadhabee, namaafillee kennuu qalbiin tiyya na dadhabde je'e. Faqultu lilmar'ati innii uriidu an azhaba ilaa qabiilati kazaa wa kazaa fi ziyaarati aqribaa'ii fab'asiihaa ma'ii. Akkasittiin warra kiyyatti mari'adhee, gosa tiyya takkaan dhaqee ziyaara, gosa tiyya takkaan laala, intala tiyya tanaas na wajji haa adeemtu, wajjiin dhaynee akkasitti isaan ziyaarree dhufnaayi jennee haadhatti mari'anne jedhe. Haati gammaddeet uffata bareedaa uffiftee, faaya adda addaa itti keeysee, wa akhazat alayya almawaasiiqa bi allaa akhuunahaa, akka gaa aadaa teeysan, waan aadaa teeysanii san dalaydee, ilmoo tiyya tana narraa ajjeeftee akka nan khaayinne ahaddii Rabbii jettee ahaddii na nayxe jedhe. Fazahabtu bihaa ilaa ra'si bi'rin, Akkasittiin fuudhee biyya takka eelli guddaan jiru takkaan dhaqee, fanazartu fil bi'ri, eela gubbaa dhaabbadhee eela keessa akkasi gad laale jedhe. Fafaxinatil jaariyatu innii uriidu an ulqiyahaa fil bi'ri, akkasitti miciyyoon narraa beeyte, eelattiin darbuu deemaa jechuu narraa beeytee, faltazamatnii waja'alat tabkii, nan marattee, qoma tiyyan na marattee na booche jedhe. Wataquulu yaa abati eesh turiidu an taf'ala bii? Yaa abbaa kiyya, akkam na godhuu deemte jettee nan marattee na goggoyde jedhe. Farahimtuhaa, akkasittiin garaa if dadhabee rifadhee ifirraa dhiise. Summa nazartu fil bi'ri, ammas lamada eela deebi'eetiin eela keessa gad laale. Fadakhalat alayya alhamiyya, hinaaffaan sun, aadaan sun, wanni aadaadhaaf qabnu sun akkasi qoma tiyya na seentee, abadan numaan darba malee hin dhiisu jechuu irratti muradhe jedhe. Summa iltazamatnii, ammaas natti maratte, waja'alat taquulu yaa abati laa tudayyi amaanata ummii, nan marattee, qoma tiyyan na marattee naan jette, yaa abati laa tudayyi amaanata ummii, yaa abbaa kiyya, amaanaa haadha tiyyaa san hin balleeysinii naan jette je, nan marattee. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Faja'altu marratan anzuru fil bi'ri wa marratan anzuru ilayhaa fa arhamuhaa. Hoggu takka achi deebi'eetiin eela kana gad fageenya isaa laala. Hoggu takka as deebi'eetiin isii laala. Akkasittiin rifadhee irraa dhaabbachuu ture jedhe. Hattaa ghalabani shayxaanu fa akhaztuhaa, hamma shayxaanni na injifatee isii qabee, wa alqaytuhaa fil bi'ri mankuusaa, miila isii qabee fuula gad deebisee hangaan eela sanitti darbutti jedhe. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Wahiya tunaadii fil bi'ri yaa abati qataltanii. Ka isiin eela keessaa lallabdee bishaan keessaa yaa abbaa kiyya sumaan na ajjeesee jettu jedhe. Wa alqaytuhaa fil bi'ri mankuusaa, fuula gad deebiseetiin akkasi eela sani bororse. Wahiya tunaadii fil bi'ri, ka isiin eela keessaa lallabdu, yaa abati qataltanii, yaa abbaa kiyya na heertee mitii, yaa abbaa kiyya na ajjeestee mitii ka isiin jettu. Famakastu hunaaka hatta inqaxa'at sawtuhaa, akkasittiin eela san gubbaa taa'ee isii gad eega hanga ruheen isii irraa baatutti, hanga isiin dubbachuu dadhabdee cal jettutti jedhe. Faraja'atu, akkasittiin gale, achitti isii ijjeesee gale jedhe. Fabakaa Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallam wa ashaabuhu. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Fabakaa Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallam wa ashaabuhu. Ergaan Rabbiitii fi sahaabaan isaa hundi hoggaa dubbii tana dhagayan boohaniiti, Faqaala law umirtu an u'aaqiba ahadan bimaa fa'ala fil jaahiliyya la'aaqabtuka. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Akkasitti ergaan Rabbii boohee sahaabaa isaa hunda boochisee maal je'e? Wallaahi, waan jaahiliyyummaa keessatti yeroo wallaalaa san dalaganiif silaa ka Rabbiin nama qixaaxaa je'ee na ajaju taate kanin qixaaxu silaa sihi je'e je'e ergaan Rabbii. Midhaan onnee teetii, ilmoo ifii dhalte, ka isiin sin marattee, yaa abbaa kiyya, amaanaa haadha tiyyaa hin balleeysin, yaa abbaa kiyya nan ajjeesin jettee ka isiin si waywaattu. Eelatti darbitee biyyarraa baaftee achitti ajjeeftee biraa deemte. Silaa osoo waan gaafa wallaalumaa dalaganiif ka nama qixaaxan taate kaniin qixaaxu silaa sihi jee ergaan Rabbii. Akkanatti yeroo jaahiliyyummaa keessa sadarkaan dubartiidhaa akka kana ture jechuudha. وقد جاء عن عمر رضي الله عنه أنه قال: أمران في الجاهلية أحدهما يبكيني والآخر يضحكني. عمر بن الخطاب ammas akki jee: waa lama ta gaafa wallaalaa dalaynu, takka na kofalchiifti, takka na boochifti jee. Waa lama yeroo jaahiliyyummaa ta dalaguu turre, lamaan sanirraa takkaan isiidhaa na kofalchiifti, ammoo takkaan isii na boochifti jee. Ta na boochiftu sun: فقد ذهبت بابنة لي لوادها فكنت أحفر لها الحفرة وتنفث التراب عن لحيتي وهي لا تدري ماذا أريد لها فإذا تذكرت ذلك بكيت. Maal jee Umar ibn Khaxaab? Takkittiin hogguu yaadadhe na rifachiiftu jee. Intala tiyya ta dubraa ta heeruma geesse, intala guddoo isii ajjeesuudhaaf qabrii dhaqee qabrii qotee fi lahdii keessa ciisee, hoggaan qabrii isiidhaa laalu biyyeen areeda kiyyanna taatee, hoggaan isii fuudhuudhaa gandaggalu akkasitti biyyee areeda akkasitti ganama hoggaan nagee bule lafaa ka'ee, yaa ilaaha kiyya, nageen na bulchitee mitii jee.